La bilbila kana kireeffadheen kana dhufe sa'aatii lama qofa qaba. Wanta isin addunatti gootan hammam akka saba keessan hammam akka biyya keessan jaallattan himuu qofa. Asirratti yeroo dubbadhu wanta dubbadhetti itti walii galu isinii galeeramti kennaan garaagaraa nuu kennamuu danda'a. Leencillee nuu kennamuu danda'a. Kanaaf isin gammachuudhaan harka rukutu yeroos. Rukunna maal nu godhaa leencii gamture? Leencii maal nu godha beektaa? Fuunee gabbisneetu sooma eekaa fuula keenya dura jiru kanatti gurgurra qarcaaf. Eegalee egaa seenaa namoota hiriyoota keessanis afeeruun dagatinaa har'a hojii gaarii tokko egaa kanaan dura akkuma beektan nama gargaaruudhaan maatii beekamanidha isinii har'a immoo caalaatti ijoollee gargaaramuu qaban ijoollee qaxalee lama qabadhe ijoollee qaxalee lama hojii isaan hojjetaniin baay'ee kan nu boonsan baay'ee inni kuni akkuma isin argitanii obsaa jedhama obsaani kophee hodha kophee hodhuu isaa qofa miti mucaa carraa ajaa'ibaa qabatu mana barumsaatti yuunivarsiitiidhaatii tuqaa olaanaadhaan eebbifamuudhaan kaampaanii gurguddaan kottu nu bira hojjetu maaloo jedhaniitu godhatanii no rakkinan kadhanne gadi bu'ee uummata koo biratti gadi bu'ee kophee hodhuudhaan jaalalan hojiif qabu agarsiisuudhaan dhaloonni narraa akka baratu gochuun barbaadaa jedhe gaafan kana dhaga'anii nanni jira namni akkasii jedhe dhugaa jira garuu amma ani immoo maaliin yaadee isinii nabdadhee jechuudha.